Ah yaa Allah yaa Rabbi. Gaafachuuf ta'a ammoo. Ana qofaa hima abbaan fadhee ni suuqannaawa. Akka isa akkana nama godhanii moo? Daawwadhaa mee. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota kiyya akkam jirtan nagaya fayyaadha jirtanii? Warri waaqeffataa kan kiristaanaa kan muslimaa hundi keessanuu fayya naa qabdanii kan biyya keessaa kan biyya alaa. Egaa har'aas deebi'e maaliin deebite jechuun keessan hin oolamu akkuma viidiyoo kiyya ka duraa irratti agartan waa'ee Fahaamii Tuubii fi Daraartuu jaarsaa jaartii jettu akka wal godhan gartanii jirtan jedhan guyyaa lammaffaati kan hin dhufe kun har'a. Egaa akka wal godhanii wal miidhu jiran agartanii jirtanii mucaa aggaa qabanii mana hidhaa irraa baasanii akka malee nama gaddisiisa akka malee nama sooqanneessa nama qalbii qabutti. Ammoo wanti jiru mucaa kana amma biyya namaa keessatti qabdee daraartuun askaraan tumsiistee akkuma gartan si yoo neeyite mucaan kun miidhamee gabba'uun mala. Daraartuu na dhaga'i siitaniin dubbadhuuf. Namni tokko Namni jidduu dubbachuu danda'a. Osoo nama jidduu fiddee manguddoo of jidduu naqee yoo nullee tuffatte. Tuffatamuus ni malla nuti. Yoo nullee isiin tuffatte har'a namni biraa ni jira. Gostinis numa jirti. Dhiigni guutuu dhufe bar gosa qaba. Maaliif nama isaanii fudhattee Manguddoo jiddutti haasoyte haa dadhabamu maaliif lafatti osoo inni viidiyoo ol baasuun taane lafatti maaliif jidduu fixuu dhaban isiinoo maaliif nama yaammachuu dhabde moo nama tuffatti dhalaan mirga qabna jettee biyya namaa tana keessatti namarra bahu jirti jedhan waan inni akkana jiruuf arraan tana namoota viidiyoo san dhoysaa waraabee naaf kan galatooma. Seeyfuddiin, maqaan isaa Seeyfuddiin Tuubi, Micciiriis ni jaaniin. Isa sani dhokatee waraabe viidiyoo. Viidiyoo wanni ifan baaneef. Arra bilbila Fahaamiillee harkaa fuudheetiin ture. Isa bira dhaqeetiin fuudhee dhufe. Kunoon harka jira telefoonni isaa. Akkuma gartan. Du'aayii godhaafin isiniin jaa isallee jajjabeessaa hidhameef akkatti nafu. Ni ba'a. Biyya namaa tana keessatti maallaqa xiqqishoo kafallaan ni hin baasaanuu jechuu wayya. Namni an amma daraartuu wanni beekuu qabdu dantaa filmuu irraa qabaatta malee mucaan kun gabbee si dhiisuu hin danda'u. Yoo miidhaa guddaa dhufuu mala jara keenya hordoftoota keenya bara zamana kana akkuma isin gartan gaa nama onlaayinii irratti waa hedduu takka argaa akkuma beektan wallaahi jaarsi jaartii ajjeesaa jira. Eeguma taajuu shurrubbee jaartii ajjeese booda nama meeqaa jaartii ajjeese. Wahuma akkanaa kanarratti waa malee bar namni nama ajjeesu bar. Dhugaan isin hima. Amma yamanuma kana keessatti tokko dhiyeenya kana baatii 2 moo 3 dura akka godhan agartanii jirta namni namni silaa telefoona harkaa qabu feesbuuka qabu kan harkin hin jiru. Namni wanni akkana ol godhuuf miidhaa walirra fiduu sana. Namni maaf walii yaaduu dhabe. Yoo wal didan yoo adda bahanoo adda bahuunis ni jirti yer. Dhalaan hedduu dhiirtinis hedduu. Sagal dhalanii adda deemuun mala namni. Akkuma dhalaanuu jette. Sagal heerumanii sagalee dhiiraa baranii jechi kunillee sirrii miti maqmaaqsi kunillee wallahi sirrii miti. Ammoo Amma faamii niin beekan hanga tokko mucaan kun nama onnee isaarra jabduuti. Gabbeenii dubbii biraa waliin laaquun mala. An amma daraartuu waan isii dhaamsaan sii qaba obboleettii tiyya. Wanni niin sii dhaamu amma ati akkana isa gootee hayi gurbaan kun bara akkuma ati fira qabdu fira qabaa bara as keessaa. Obboleessa hojii dhalatee jira osoo ittiin himatin saahiba qaba. Anilleen numaan jira. Moo na tuffatte? Osoo kana hundatti hin himatin yoo gabbee arraan tana miidhaa sirra fide inni kun. Haa eenyuun oota? Dhiiraa bara. Dhiiraa bara onna qabaa bara. Gabbee si miidhuu danda'a. Dhugaan sitti hima. Anumaa nan gootu. Saniifuu yoonii fi gochaa kana osoo hin godhin osoo karaan nagayaa jiru Maali akkana wal miidhuun? Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya viidiyoo kana gaa namaa dhokatee waraabee viidiyoo dhokatamee waraabame ni beektan jeetii yaada. Mee viidiyoo kana kiyya irratti illee daawwattanii jirtanii miciyyoon tun akkana isa gootee mee hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya viidiyoo kana kaan irratti illee agartanii turtan yeran. Wal akkana miidhuun mee mucaan kun hedduu na gaddisiise akka malee. Nama nama hin gaddisiine ni qabdi jee yaadu waan nama gaddisiisu akka malee. Mee daawwadhaa kunoo. Walaa hordoftootaaf hordoftoota kiyya garaan na laaluu dadhabee dhugatti. Mee mucaan kun akkanaan gabbeenii dhiisanitti hin fakkaatu. Ijoollee isaanii quban qaban ammallee Aarifoonis akkuma beektan faamilii jaalalaatiin maqaa wanni isaa ni beektan obboleessa isaa tiruudha. Ganaan dhageenya malee dubbiin tun nama suuqanneessin hin qabdu. Viidiyoon kun yuutuuba isaarra gadhiifama. Kunoo bilbilli isaan harka jira akkuma agartan viidiyoon kun kanarra gadhiifama. Saniifuu bilbila isaa baaseetiin barbaadee argadhe. Isaafiin laa bilbilin harka dhaameewu shaanan qabu. Isaafiin asirra gadhiisa viidiyoo kana warri kiyyarraa jirtanis achi dheeyxanii like gootanii ilaaluu ni dandeessanii. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya mee amma isii tana akkanatti ni baddiif natti hin fakkaatu. Anillee numaa jidduun qabu. Ilmaa bootiyyaa haa ta'u malee obboleessa narra jabaa jira. Gaafa Daraartuu kana si hafti natti hin fakkaatu immoo. Dhugaan sitti hima. Laal amma laal faamiin hoggaa ofirraa kadhatu hin dhageessanii mi araba harka askarri gubbaa guu dhadhaabbatu dhugaa wallaahi nama gaddisiisa. Laa afaan arabaa kan beekne kan namni akkatti dhalatetti naasa'u itti caccabseeti wanni kun hin jiru jechuun ni jira. Waan hin jirreen isa qabsiisti. Osoo manguddoon Oromoo jirtu osoo nuti jirru yokkana si hafte daraartu ni ilaallame. Daawwadhaa. Iyyuu jira laala, iyyuu jira laala mucaan. Boo'u jira wallaahi boo'u jira laala. Akkatti daawwanni agartanii mee mucaan kun waa ta'u wal hubannaa mee. Akka nama rifatuuf irraa qabuu barbaaddi laal. Hoggaa du'an namaa iyyuu ni beeytan laal Oromoon. Amma fi qabsiisteeti booyuuf barbaaddiyeera. Akka hin dhiifamneef beeyti immoo. Hin deemu jee wajji wal marmu jira inni. Wallahi bakka tana fas sammuun nama tuqama. Hoggaa manarraa baasan laal dhalaan hogguutti iyyutu. Silaa dhalaan tun akkanatti ittiin iyyine ni waan ganaa mul'atu. Garuu nama namicha viidiyoo kana waraabe wallahi badhaasaan kan nuufi ta'a. Akka malee. Akkanuma dhabamteer lubbuun namaatis laalaamee hogguu isa iyyisiisan rabbi sodaadhaa. Garaa kamtu nama danda'a. Daawwadhaa. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya akkana fakkaatti dubbiin fahamii fi jaartii jidduu jirtu waan biraa baasuu deemti. Amma mucaa kana barbaadeetiin dhabe. Mana hidhaas dhaqeetiin barbaadee nama naa himu dhabe. Manni hidhaa Yaman bakka 100 jira. Hidhaa Yaman akkuma ani isiniin jee hidhaa Yaman nama namni si ol nayinaan nama akkam jabaa deemee maallaqaan nama baasa. Ammas numa baafna akka fedhe haa ta'u barbaadettu jirra du'aa nuuf godhaa mee isii tana gaa nama dura dhaqee viidiyoo irraa waraabee hin jiru isii bira deemeetiin viidiyoos qabadhee isinii dhufaa waan isiin jettu jecha isii isii irraa baasee takkanaati egaa du'aa godhaafin isin ijaa hordoftoonni isaa viidiyoon kun kasaati kasarratti hin gadhiisuuf deema akkumaan isiniin jee kunooti gaa bilbilli bilbila isaatiin na bira dhufee jira anaatu irra gadhiisaaf jeetumaan na bira jira takkasiiti hanga xumuraatti hangaan viidiyoo biraa qabadhee isinii dhufu nu faana tura waan biraa as ba'uuf deema yaada haaraa haaraa qabannee isinii dhufu wanni isinii dhaammannu du'aayidha du'aayin teessan akka malee nu jajjabeessiti hedduu gaama duraas ni beektan akka obboleessaa jedhame isin du'aamatee isinii baase ammas du'aa isinii dhaammannaa hanga xumuraatti nu faana tura baay baay.